Dhimma hatattamaa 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 hawaasa keenya hundaafuu itti gaafatamaan dhimma hajjii sheekh keenya kabajamoo fi jaalatamoo Sheekh Jamaal Alijii dhaamsa isiniif qaba. Viidiyoo kana osoo hin dabarsine haga xumuraa daawwadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ergaa ariifachiiftuun hawaasa kiyya warra afaan kana dubbatu biraan ga'uu barbaadu. Dhaamsi kun dhaamsa Majlisa Oromiyaadha. Kutaa Hajjii fi Umraatirraa isinii dabraa jiru. Hajjiin isin hin dabrinii isiniin jenna. Galmeen hajjii xumuramuudhaaf guyyaa 5 qofaatu hafe. Mootummaan Su'uudii ministeerri hajjiidhaa seera haariya baase. Hajjii silaa booda akkamitti maqaa kiyya hambiftan ja'anii nama rakkisuu ta'an ammaan tana koottaa galmaawa ja'anii kadhachaa jira majlisni jechuudha. Galmee hajjii kana kan murteessu ministeera hajjiidhaa kan biyya Suudii waan ta'eef namuutu carraa kana daftanii saammattanii guyyaa shanan isinii kanneen kana keessatti akka xumurtan. Isiniin rakka booda hajjii isiniin nu kuchiise jettanii akka booda akkasi wal hin falmine, furmaanni waan hin jirre jecha. Gaafa san gaafa nuti maaya hajjiin nu dabarti jennee yaa'ii goonu san furmaanni hin jiru. Maaliif? Su'uudiitu murteessa. Ministeera hajjii Su'uudiitu yeroo hajjiin itti cufamtu murteessa. Yeroo hajjiin itti cufamtu san ammoo soomana booda beeyna dur, amma ammoo soomana dura soomanni dhihaatee jira. Guyyaa hanga kana keessatti yoonii fi isin galmooytanii hin raawwatin hajjiin akka hafte beeka. Ergaa tana qaceellotti qalbiin naa qabadhaa, nama afaan kana dubbatu hunda biraan naa gaya. Hajjii baranaa, hajjii bara kumaa fi hijiraa 1445, warra nagayaan dhaqee nagayaan galu rabbi isin haa godhu. Garuu hajjiin baranaa hajjii durii wajjin waan adda isii godhu waa lama gurguddaa of keessaa qabdi. Tokko ka duraa, qophiin hajjiidhaa ka baranaa ka amata dabre hundaan addaati gama majlisaatiin. Wanni lammaffaadhaa, hajjiin dur Ramadaana eegalaniiti osuma Ramadaana keessaas galmaawanii, Shawwaalaas galmaawanii, Zulqaadaas galmaawanii, ilaa hanga guyyaa hajjiin irraa dhumaatti galmaawatuma wal jalaa deeman. Baran ammoo mootummaan Su'udii ministeerri hajjiidhaa seera haariya baase. Jala dhiyaatanii waan galmaawaniif jecha rakkoon yeroo hundaa'u hajjii keessatti waan hiikamtee hin dhumneef, duratti Ramadaanaan duratti Shaabaana 25tti, hoggaa Ramadaanni seenuuf guyyaan 5 hafe, hajjiin galmeen sidhaa processni si hundi dhumatu qaba waan jiru murteessanii addunyaa hundaaf ergaa dabarsan. Ergaan sun nu biraas akka Itoophiyaan nu dhaqqabdee jirti. Fudhannee ee fudhannee, furmaata biraan qabnu. Galmee amma galmaawaa jirtu irratti uummanni keenya hedduu beeksisninis waan isaan biran gahiniif namoonni galmaawe nama xiqqaadha. Nama 8000 ka galmaawe keessaa namni Oromiyaa keessaa galmaawe nama 1000 hin gahu. Magaalaa Finfinnee qofa keessatti gara nama 2000 olii dhiyaatuutu galmaawee jira. Nama 2000 ol dabruu galmaawee jira. Naannoo biraa hundarraas akkasi galmaawan. Magaalaa Jijjigaa qofa keessatti nama 2000tu galmaawee jira. Oromiyaan ergaan tun waan biran gahiniif nuti akka gaariitti haala mijjeessineefi jirra. Uummanni keenya akkuma duritti Ramadaanaa booda galmoone jaanii taa'uu jiranii ergaa biraan nu gayaa. Iddoo galmeedhaa iddoo 12 qopheessine: magaalaa Jimmaa, Gimbii, Finfinnee keessa magaalaa Furii, akkasuma istoodiyoon bira, gama bahaatiin Ciroo fi magaalaa Harar, akkasuma karaa Baalee Roobee, Shaashamannee, Bulee Horaa, Nageellee, Moyyaalee, bakka 12n kana isinii qopheessinee jirra. Hajjiin barana akka isin hin dabarre ergaan tiyyatu yoo isin bira geesse, guyyaa 4 hafee har'aa wajjin guyyaa 5, guyyaa shanan kana keessatti hiree kana akka dhaqqabattanii ergaa juun isinii dabarsuu barbaada. Warri YouTube fayyadamtan, Facebook fayyadamtan, TikTok fayyadamtan, hawaasa keenya warra afaan kana dubbatu biraan naagayaa. Booda sheenaa fi eegeen gama duubaa akka isinitti hin taane, hajjiin baranaa dhumatuudhaaf guyyaa afurtu hafee, nama 8000 keessaa nama 1000 gad qabdanii, hajjiin yoo namni 10,000 galmaawee isin 1000, Oromiyaan guutuun, walakkaan biyya tanaa, muslimni biyya tanaa 50% Oromiyaadha. 50% oliitu Oromiyaadha. Carraa kun akka isin hin dabarre, maqaa nu gadi hin kuffisinaa. Mataan maqaan du'urra mataan du'urra wayya jaanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ergaa tiyya tana hawaasa keenya warra afaan kana dubbatu hundaan biraan naa gayaan isiniin jaa. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.